ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فأيها الإخوة والأخوات، أحييكم جميعا بتحية الإسلام: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبارك فيكم. إن شاء الله yoo Rabbiin fedhe jedhee, sagantaa keenya har'aa keessatti wanti nuti ilaallu waa'ee salafiyyaa, salafiyyii, manhaja salafii, akkasuma manhajni kun manhaja haqaa akka ta'e irratti waan silaa ulamaa'een dudubbatan, akkasuma khasaa'isa manhaja salafii, manhajni salafii manhaja biraarraa maaliin adda ta'uu danda'e waan jedhu waan gabaabaa insha Allah wajjin ilaallaa. Bakki kun bakka namni yeroo hedduu gaaffii itti dhiheessuudha. Gaaffiin namaa bakka kanarra naanna'a irra hedduun jechuudha. Zabana as dhiheenyaa kana salafiyyaan, salafiyyiin, manhajni salafii, akkasuma khasaa'isa manhaja salafii kanarra naanna'a gaaffiin namaadha. Waan taheefuu mawduuciin kun yookaan mata dureen kun mata duree gaaffii nama hedduu waan taheefuu bareechinee ilaaluu qabna. Yoo Rabbi fedhee jedhee, hamma silaa danda'ame naannoodhuma kana deddeemnee ilaallaa jechuudha. Salafiyyaa jechuun maali? Salafiyyaa jechuun kun هي منهاج النبوة الذي تلقاه الصحابة رضوان الله عليهم من رسولنا صلى الله عليه وسلم، ثم نقلوه لفظا وفهما إلى أصحاب القرن الثاني من التابعين بإحسان، ثم نقله هؤلاء التابعون إلى أتباعهم بإحسان في القرن الثالث الهجري. فهذه القرون الثلاثة هي خير القرون بشهادة سيد البشر عليه الصلاة والسلام، حيث قال: خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. سلفية yeroo jennu، salafiyyaan minhaaja nubuwwaati, karaa nabiyyi Rabbiiti jechuu alayhi salaatu wassalaam, kan sahaabonni ergamaa Rabbii irraa fudhatanii, sahaabonni ergamaa Rabbii irraa qara'anii deebisanii taabiciyyoota kan barsiisan, kan qaraasisan, akkasuma taabiciyyoonni immoo atbaacota kan barsiisan, kan qaraasisan, eegasii jarris immoo atbaacatti naqqalanii osoo akkasitti deemanuu, duuba qarniin mufaddalaan keessaa dhumtee culamaa'iin sunnaadhaa karaa kana qabatanii wajjiniin rakkataa, wajjiniin cinqamaa dhufee nu qaqqabe jechuudha. Ka bifadlillaahi wa birahmati, tola Rabbiitiin. Salafiyyaa yeroo jennu karaa sana jechu, ergamaa Rabbii hordofuu alayhi salaatu wassalaam, sahaabota. Akkasuma warra gaariidhaan sahaabota hordofee karaa jara sanaa jechuudha salafiyyaa jechuun. Gariin namaadhaa nama salafiyyaa kana akkasuma salafiyyuun jarri kun shicaaraata muhdathaadha, waan guyyaa keessa haaromanii, waan guyyaa keessa argamanii, akkuma garee biraatii warra jedhee isa kana biyya keessa diriirsutu jiru. Salafiyyaa jechuun akkuma ikhwaana muslimaa, akkuma jamaacata tabliiq, akkuma firaqa daallaatii garaagarummaan hin jiru jedhanii warra waan kana biyya keessa diriirsantu jirani. وهذا بلا شك خلط بين الحق والباطل. إن كن إمو سلفية كرا ربين نو دابسن، كرا ربين نو باسسن، كرا إرجما ربي عليه الصلاة والسلام إر صحابون إر برتني إر ديمني تابعيوتة دبرسن سنة كرا حقاكنا كرا إخوان مسلمات جماعة التبليغ فرق ضالالا garaagarummaan hin jiru jedhanii isa kana wal bira qabanii dubbachuun yedduu haqaatii fi yedduu baaxilaa wal makuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan akkanaarraa nama dhowwa. Haqa baaxilaan makuu, haqa dhoysuu, isa kana Rabbiin irraa nama dhowwa. Haqninii fi baaxilli wal hin fokkaatu, dukkanninii fi iftii wal hin qixxaatu. Rabbiin maal jedha? Wamaa yastawi al-a'maa wal-basiir wala الظulumaatu wala الnuur wala الظillu wala الحaruur وما يستوي الأحياء ولا الأموات. الآية. ربي سبحانه وتعالى jaamaanii fi argaan waa waliin qixxaatu jedha. Warri karaa rabbii irraa jal'atee jiru ka jaamina qalbii qabu kunii fi duuba warri karaa rabbii argee jiru kun kan qalbiin jaraadhaa waa argite mu'mintoonni kun waa waliin qixxaatanu jechuudha. Kaafirri jaamaanii fi mu'minni basiirii ta'e kun waa waliin qixxaatu. Akkasuma dukkanni kufrii, dukkanni shirkii, dukkanni macaasiitii fi ifti iimaanaas waa waliin qixxaatu. ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات يا ربي سبحانه وتعالى. إذا يدو حقاتي في يدو باطلا والمكر لك همجت سلفي تكا منهج سلفي سلفيا كان ورا مبتدعوتاتي والجنين والكتيسني منهج جراتي والجنين غراغرما هنجرو دوبا ونكسي بيا كيس ديرسون كن حق باطلان والمكور جج. جري إخوان المسلمين والرجال منو، أكسم جماعة التبليغ والرجال منو، ورفرقة هدورة كان جري أرجمني زمن أصله جاراتكو وأنا كسي guutuutti dhiyaataa jiru amma jechuudha. Alaa kulliin jaarraa 15ffaa kana keessa argamanii akkasuma 14ffaa keessa faa warri bid'aadhaa dhadhalataatuma deemu waan ta'aniif. Manhajni salafii kun immoo minhaaja nubuwwaati, karaa nabiyyi rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Salafiyyaa jechuun islimnaa rabbiin biraa gadi bu'e jechuudha. Ammoo shicaarri salafaa, salafa jechuun kun waan har'a guyyaa keessa argame miti. وإنما هي شعارات توارد عليها العلماء منذ القرون الأولى في الدلالة على منهاج النبوة الذي تلقاه السلف نقيا صافيا. شعارات سلفاك سلفيا جنس، سلفي جنس، سلفيون جنس، jarri kun guyyaa keessa argaman osoo hin taane waan culamaa'iin jaarraa duraaniirraa kaasanii irra deemaa dhufan. Maal irratti? Haqa jeelchuuf, karaa nabiyyii irratti alayhi salaatu wassalaam haqa jeelchuudhaaf, ka salafoonni ergamaa rabbii irraa fudhatani qulqulluu haalanni ta'een shirkiidhaa fi bid'aarraa, eegasii sahaabonni taabiciyyotatti kan dabarsan karaa sana irratti haqa jeelchu jedhaniitiyyi culamaa'iin isa kana fayyadamaa dhufan jechuudha. Waan hadha kaleessa jalqabe osoo hin taane waan jaarraa duraaniirraa ka'e jechuudha wanni kun. Kutubni lugaadha hedduudha. Isaan maal irratti walii galani? Jechi salafa jedhu kuni man taqaddama min al-aabaa'i wal ajdaadi. Salafa jechuun nama si dura dabarfatee, abboowwan irraa haa ta'u, akaakuuwwan irraa haa ta'u, nama si fuuldura dabarfatee jechuu irratti wal ta'aniiru kutubni lugaadha. Garuu saalixii tahuudhaan hin qayyanne kutubni lugaa. Saalixii tahuudhaan hin qayyanne. Salafa yeroo jedhamu abbaa kan kee kan si dura dabarfate, akaakayyuu kan kee, warra si fuuldura dabarfate irratti dubbatama jedhan malee saalixiidhaan hin qayyanne warri lugaadha. Laakiin culamaa'iin rahimahumullahu ta'aalaa ma'naa lugawiyyii kana dhufanii qayyadanii maal jedhan? من تقدم من الصحابة والتابعين لهم بإحسان من أهل القرون الثلاثة الأولى. علمائين ربي رحمتها قلوا في كان جري لغة سلف جتون نما سيفون درا دبرفت جلني ديسان سنة، jarri kun immoo warri culamaa'iin immoo dhufanii maal jedhan? Salafa jechuuni nama dabarfate sahaabotarraayi, sahaabota ergamaa rabbii alayhi salaatu wassalaam, warra si fuuldura dabarfate kana, akkasuma taabiciyyoota, warra gaariidhaan sahaabota hordofe kana, taabiciyyoota tahaa warra gaariidhaan hin hordofintu jira, warra bid'aa uumetu jira, warra hojiinsaa gaariin tahintu jira. Kanaafiyyi qayyadanii salafa jechuun sahaabota, akkasuma immoo warra gaariidhaan sahaabota hordofee, warra jaarraa sadan duraaniirraa jedhan. وقال الإمام السفاريني رحمه الله تعالى كما في لوامع الأنوار: المراد بمذهب السلف ما كان عليه الصحابة الكرام رضوان الله عليهم وأعيان التابعين لهم بإحسان وأتباعهم وأئمة الدين ممن شهد له بالإمامة وعرف عظم شأنه في الدين وتلقى الناس كلامهم خلفا عن سلف دون من رمي ببدعة أو شهر بلقب غير مرضي مثل الخوارج والروافد والقدرية والمرجئة والجهمية والمعتزلة والكرامية ونحو هؤلاء. سفارين رحمه الله تعالى مذهب سلفا. Maal akka itti fidame yeroo ibsu, madhaba salafaa jechuun jedhe waan sahaabonni gurguddaan irra jiranuu jedhe. Madhaba salafaa yeroo jedhamu waan sahaabonni kabajamaa ta'an suni, jaalali Rabbii isaanirra ha jiraatu, waan jarri irra jiranu sana, akkasuma gurguddaan taabiciyyootaa waan isaan irra jiranu jechu. Gurguddaan taabiciyyootaa, warri gaariidhaan isaan hordofe, akkasuma atbaaconni isaaniillee, hordoftoonni taabiciyyootaa jechu, akkasuma warri diin keessatti imaama ta'an, nama imaamummaan ragaa isaanii bahame, ebelu kun imaama jechuudhaan, akka Abii Xaniifaa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaaficiyyi, Imaamu Ahmad, gurguddaa warra imaamummaan ragaa isaanii bahame jechu. Nama darajaansaa diin kana keessatti guddaa ta'uunsaa barame, kan namni dubbii isaanii walirraa fuudhaa ture jechu. Warri boodaa warra duraanirraa kalaamaa jaraa sana naqqalaa warra ture kanatuyyuu waan jarri irra jiran sana jechu. Madhaba salafaa yeroo jedhamu waan sahaabonni irra jiranu, gurguddaan taabiciyyootaa, warri ihsaanaan isaan hordofan waan jarri irra jiranu, atbaaconni, a'immaan, warri gurguddaan jechu. Madhaba salafaa yeroo jedhamu isa sanaa. Namni bid'aadhaan darbame utuu hafuu jedha Safaariiniin rahimahullahu ta'ala. Namni bid'aadhaan darbame yookaan maqaa jaallatamaa hin ta'iniin namni barame utuu hafuu, jarri madhaba salafaarra hin jiranu jechuudha. Akka eenyuti jennaan, jarri akka khawaarijaa, akka rawaafidaa, qadariyyaa, murji'aa, jahmiyyaa, muctazilaa, kan biraallee jechuudha. Jarri kanaa kun osoo hafanu, madhaba salafaa yeroo jennu waan sahaabonni kabajamaa ta'an sun irra jiranu, taabiciyyoonni, atbaaconni, a'immaan, warri duuba gartanii ka imaamummaan isaanii ragaa isaanii bahame, warra kanaa jedha madhaba salafaa jechuun. Idan madhaba salafaa yeroo jennu akkasi. Salafiyyuun yeroo jedhamu hoo? Salafiyyuun jechuun kun jamcu salafiyyin, jamcii salafiyyiiti. Salafiyyiin mufrada yeroo ta'u, jamcii insaadhaa salafiyyuuna jedhama jechu. Salafiyyi jechuun kun nisbatun ila salaf, salafa sanatti hirkisuudha. Salafiyyuun yeroo jedhanii warra dabarfatan sanatti hirkisuudha. Eenyunni jarri? Sahaabota, taabiciyyoota, warra ihsaanaan hordofe jechuudha. وهم الذين ساروا على منهاج السلف. سلفي yeroo jedhanu warra karaa salafaarra deeme, warra karaa salafaarra deeme، من اتباع الكتاب والسنة، قرآنا في حديث هردفورا كنتئ، والدعوة إليهما، قرآنا في حديثة نموامو، والعمل بهما، قرآنا في حديثة تججو. فكانوا بذلك أهل السنة والجماعة، كنان أهل السنة والجماعة تهني جتو. سلفيون يروجلني جمعي سلفيتي، سلفيتو جمع مجتو. سلفي جتون كن immoo salafatti hirkisuu jechu. Warri salafiyyiin yookaan salafii warri jedhanuun kun warra karaa salafaarra deemee jechu. Quraanaaf hadiisa hordofuu, Quraanaaf hadiisatti nama waamu, Quraanaaf hadiisatti hojjechuu, kanaan ahla sunnaa wal jamaa'aa ta'ani jarri jechu. Lafzii kan, lafzii salafa jedhu kana ergamaan Rabbiitu alayhi salaatu wassalaam fayyadamee jira jechuudha. Ma'anaa isaa lugawiyyiidhaan. ولقد ثبت استخدام النبي صلى الله عليه وسلم لكلمة السلف بالمعنى اللغوي في حديث عائشة الذي أخرجه البخاري. أن فاطمة قالت: أما حين سارني في الأمر فإنه أخبرني أن جبريل كان يعارضه القرآن كل سنة مرة، وإنه قد عارضني به العام مرتين ولا أدري الأجل إلا قد اقترب، فاتق الله واصبري فإنه نعم السلف أنا لك. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam jecha salafa jedhu kana fayyadameera jechuudha. Ma'naa isaa lugawiyyiidhaan, ma'naa isaa istilaahiyyiidhaan osoo hin taane, booddee kana ulamaa'iin irratti wal ta'ani jechuudha istilaahiyyiin. Gaafa kaan Faaximaa radiyallahu anhaa dhufte ergamaa Rabbii bira alayhi salaatu wassalaam, hadiisichi dheeraadha. Achi keessatti Faaximaa radiyallahu anhaa yeroo tokko ni booche, yeroo tokko immoo ni kolfite. Isa keessatti Aayishaan gaafattee jennaan, yeroo hayaataan jiran ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam itti himuu didde Faaximaan. Eega ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam daaral aakhiraatti intiqaala ta'e, eega isaan aakhiraa deemanii itti kakattee Aayishaan, Faaximaadhaan natti himtu malee hin dhiistu jennaan, Faaximaani itti himte jechuudha. Eenyutti? Aayishaatti radiyallahu anhaa, waan boocheefis waan kolfiteefis. Isa keessatti maal jetti? Yeroo inni natti hasaasee jennaan duuba an boohu sana, wanni ergamaan naan jedhe alayhi salaatu wassalaam, Jibriiltuyyuu Quraana irra dhiheessa waggaarraa yeroo tokko tokko jechu, waggaarraa yeroo tokko tokko. Amma immoo bara kana yeroo lama narra dhiheessee, ajalli kiyya dhihaachuu malee awwaan beekuu, adeemsa kiyyatu dhihaate fokkaata, addunyaarraa deemuu kiyyatu dhihaachuu malee awwaa biraa hin beeku jennaan, duuba Aishaan boosse jechuun, Faaximaan boosse jechuun, fattaqillaaha wasbirii jedhaniin, Rabbii kee sodaadhuutii obsii, فإنه نعم السلف أنا لك jedhe. Amma gaafa ergamaan alayhi salaatu wassalaam, نعم السلف أنا لك, an sihiif dura buhaa tahuun waa toleera, obsii jee Faaximaa radiyallahu anhaa obsisiisee dubbii kana itti hime jechuudha. نعم السلف أنا لك, ergamaan umti alayhi salaatu wassalaam jecha kana jedhee jechuudha, jecha salafa jedhu kana. Ma'anaa lugaatiin illee haa ta'u malee hadiisa Bukaariitu odeesse. Imaamu Nawawiin rahimahullahu ta'ala sharxii Muslim keessatti maal jedhani? Hadiisa Imaamu Muslim odeesseera. والسلف المتقدم، ومعناه أنا متقدم قدامك فتردين علي. Salafa jechuun dura bu'aa jechuudha. Hadiisa kana keessatti نعم السلف أنا لك jechuun ani متقدم قدامك, dura kee buhaadha. An dura buheen deemaa jira, ati achitti dhufta jechuudha jedhee Imaamu Nawawi rahimahullahu ta'ala hadiisa kana nuu hiike jechuudha. Idan jecha salafa jedhu ma'naa lugaatiin haa ta'u malee, ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam jecha kana dubbateera jechuudha, fayyadameera. Akkasuma aasaara keessatti garii sahaabota irraa argameera jecha salafa jedhu kana fayyadamuun, garii sahaabota irraa argameera. Akkasuma garii taabiciyyoota irraa argameera kalimaa salafaa fayyadamuun jechuudha. بالمعنى الاصطلاحي, ma'naadhuma isxilaaxiyyiitiin salafa jechuun sahaabota warra ihsaanaan jara hordofe jenaarraa miti, ma'naa kanaani sahaabonni fayyadamaniiru. Kanarratti hadiisa Abdurrazzaaqtu odeesse musannafa isaa keessatti. عن معمر عن أيوب عن القاسم الشيباني عن زيد بن أرقم أنه رأى قوما يصلون بعدما طلعت الشمس، فقال: لو أدرك هؤلاء السلف الأول علموا أن غير هذه الصلاة خير منها، صلاة الأوابين حين ترمض الفصال. حديث عبد الرزاق مصنف كيست أوديس كيست زيد بن أرقم صحابة رب الراحة جالته إيقا أدوم باتي أمة صلاة وهي أرقى حين الشروق، يرو أدوم باتو سنة صلاة ضحى يرو سنة صلاة جرني أرقيتي لو أدرك هؤلاء السلف جل jarri kun osoo salafa qaqqabatanii jiraatanii jedhe, salafa osoo qaqqabatanii jiraatanii, salafa warra dura sahaabota, calimuu anna gayra haadihi salaat, silaa yeroo salaataa yeroo kana osoo hin ta'in yeroo biraatu caalaadha jechuu silaa ni beekanii. Maal jennaan? Salaatul awwaabiin, salaanni warra kara Rabbii deebihu, xiina tarmadu lfisaal, yeroo ilmoon gaalaa kotteen sii gubatee jennaan haadharraa foohamtee manatti galtu. Ilmoon gaalaadhaa dura gubatti gaa, bareechee aduun yeroo ho'u keessatti awwala ishii ilmoo kana guba, achi kee jara kaanillee haa gubu malee jara haadhoti jechu. Amma yeroo aduun gube kanayyi ilmoo gaalaa kana foohanii qabbanatti deebisu jechuudha haadharraa foohanii. Yeroo sana keessa namni ni dadhaba, hojiirraayis ni dhaabbata, aduun hammaatee jira waan ta'eef. Yeroo sana keessa immoo namni ka'ee salaatu jechuudha warra kara Rabbiitti deebi'u. Kana ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Salaatul awwaabiin, salaanni warra kara Rabbiitti deebihaa ta'e hedduu kara Rabbiitti deebi'u kun yeroo ilmoon gaalaa gubattee irraa foohamtee galtu sanaa jedhe ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Salaata duhaa keessatti yeroo akkasii salaatuutu irra caalaadha jechuudha. Amma jarri kun yeroo dhuma aduun baatu salaataa jiru. Baraa silaa jechuun otuu sahaabota warra duraanii qaqqabatanii jiraatanii silaa yeroo kana osoo hin taane yeroon duhaa yeroo aduun akkasitti gubu sanatu silaa caalaadha akka ta'e silaa ni baranii jedha. Amma asitti Zaydiin maal fayyadame? Salafa, jecha salafa jedhu fayyadame jechuudha. Salafa yeroo jedhu kana bilmacna al-istilaaxii, macnaadhuma istilaaxiyiitiin fayyadame jechuudha. Zayd ibn Arqam radiyallahu anhu. Akkasuma Ibn Battaal sharxii Bukaarii keessatti Abi Haniifaa irraa odeessee, Abi Haniifaan Axaa ibn Abi Rabaahiinin wal gahee jedhe. Axaa ibn Abi Rabaah rahimahullah taabiciyyiidha. Axaa'iinin wal gahee Makkatti jedhe. فسألته عن شيء، أطائن قافد وهرة قافنان، فقال: من أين أنت؟ أتي إيسرايين أنجري. أطائن أتي إيسرايين أنجري بيكي أنا قافت جرى أبي حنيفان رحمه الله تعالى. قلت: من أهل الكوفة، أني ور كوفاتي إنجر. قال: أنت من أهل القرية الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا، أتي ورا جندا دين ساني أدد قودتي ورا جماعة سن الرأي جرنين غري غريتي ورا والبابا سن الرأي. قلت: نعم، إنجل. قال: من أي الأصناف أنت؟ gosa kamirraa ati jedheniin. Gosa kamirraa ka ati jennaan maal jedha Nabi Haniifaan rahimahullah? قلت: ممن لا يسب السلف، warra salafan arrabsine ani jedhe. Abi Haniifaan jecha kana fayyadame kuno: ممن لا يسب السلف، ani warra salafa hin arrabsine, warra sahaabotan arrabsine، التابعين لهم بإحسان. Warra hin arrabsine. Wayu'minu bilqadar, qadaratti nama amanurraayyi. Walaa yukaffiru ahadan bidanbin, nam tokko naman kafarsiifnerraayyi sababaa badii carraaquutiin, kabiiraa, wanjala gurguddaa kan osoma duuba istihlaala yaadii yoo namni wanjala gurguddaa hojjetee jedhee warra nama kafarsiisu jara akka khawaariyyaatu jiraami. Ani warra sanarraayyii miti. Ani nama salafan arrabsine, qadaratti warra amanu, warra badiidhaan immoo naman kafarsiifne jedheniin. Qaala Caxaa'uun, Axaa'iin maal jedhe? Carafta falzam, karaa barteetta jedheen, dubbiin sii galeera, qabadhu kaa jedheen. Falzam, qabadhu, karaa kanan gadhiisinii jedheen. Idan jecha salafa jedhamu fayyadamuun argameera kunoo Abii Haniifaarra Axaa'ii biratti rahimahum Allah. Muqaddimaa Sahiha Muslim keessatti Imaamu Muslim rahimahullahu ta'ala waan inni achitti nuu barreesse keessaa maal jedha? Qaala Muhammad ibn Abdillah tokko maal jedhe? سمعت علي بن شقيق يقول: سمعت عبد الله بن المبارك يقول: على رؤوس الناس دعوا حديث عمرو بن ثابت، فإنه كان يسب السلف. ما جل عبد الله بن المبارك رحمه الله تعالى، عبد الله بن المبارك nama seenaa guddaa qabu, nama zuhudii keessatti imaama ta'e, waan hunda keessattuu seenaa guddaa nama qabu. Isatu maal jedhe? Hadiisa Amr ibn Thaabitiidha dhiisaa jedhen. Maaltu badee jennaan, yasubbu salafa jedhen, salafa arrabsa inni jedhen. Idan sahaabota, taabiciyyota arrabsa jechuudha. Salafa jechuun منذ القرون الأولى durarraa ka'ee dhufe jechuudha. Culamaa'iin hundi eega qarni duraaniiti kanarra dhufan, akkasuma salafatti of hirkisuurra dhufan. وقد جرى عمل العلماء قاطبة منذ القرون الأولى على الانتساب إلى السلف، ولم يدعي أحد ممن يعتد به من أهل العلم طوال هذه القرون السابقة أن الانتساب إلى المنهج السلفي هو انتساب حزبي أو مذهبي. Hojiin culamaa'ii hundi kan inni irra dhufee jedhe eega jaarraa duraaniiti jechuudha. Salafatti of hirkisu namni tokkollee jararra warra ilmii qaburraa jechuudha. Warra darajaa qabu irra hamma jaarraa kana hunda deemee dhufe kana manhaja salafaatti of hirkisuun inni kun intisaaba xizbiyyiidha namni jedhe tokkollee hin jiru. Inni kun hin ta'u namni jedhe tokkollee hin jiru jechuudha. Mimman yuctaddu bihi, nama ebelu jedhamu irraa jechuudha. Nama ebelu jedhamee nama lakkaahamu wahirraa namni intisaaba kana morme tokkollee hin jiru. Awwala irraa kaasee, jaarraa duraan irraa kaasee jechuudha. Ilaa ammaa jechuudha. Kan amma biyya keessatti haasaan adda addaa geggeeffamu inni kun laa cibrata bihim, ilaalchitti hin godhamu jechuudha. Limaadha? Eega jaarraa awwalaati ilaa amma culamaa'iin tokko intisaabiin kun hin baqqa'u jedhe namni lafa kaa'e tokko hin jiru jechuudha. Hinumaa Ibnu Teemiyaan rahimahullahu ta'ala ittifaaqa kan inni naqqale jechuudha. Irratti wal ta'ameera, hin baqqaha jechuu irratti wal ta'ameera jechuudha naqqale jechuudha. Idan dubbiin haqiiqaa akka kana nu ifuu qaba jechuudha. Salafiyya yeroo jennu walumaa galatti تعني اتباع الكتاب والسنة بفهم سلف الأمة. سلفية يا رجلا اتباع الكتاب والسنة، قرآن حديثا. Hordofuudha fahmii salafa ummataatiin jechuudha. Fahmii sahaabotaati. Bifahmi sahaaba wa bifahmi attaabi'iina lahum biihsaan. Salafiyyaa jechuun kana malee wanti biraan jiru. Salafiyyaa yeroo jennu hiya al-islaamu saafi, islimnaa qulqulluu jechuudha. Islimnaa qulqulluu limaadhaa؟ لأنها الإسلام الذي كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم والتابعون لهم بإحسان. سلفية جتون إسلمنا قل كل إسلمنا إرجما ربي إرجور سنة جتون كان إرجما ربي إرجرات هذين كان مو صحابوني إرجراتا كان تابعيوني ورقاريدان أردفن إرجرات هذين سنة. Namni lakkiyaan salafiyyaa kana hin barbaadu nami jedhe waqa'a fi lislaami almashbuh. Nami lakkiyaan islimnaa qulqulluu kana hin barbaadu namni jedhe islimnaa isa booruu keessatti hafuusaati. Islimnaa isa booruu jechuun isa bidcaadhaan wal makaa alladhii ulxiqa bihi maa laysa minhu, wanni isarraa hin ta'in kan itti qaqqabsiifame jechuudha. Salafiyyaa yeroo jedhan islimnaa haqiiqaa, islimnaa qulqulluu sanaa. Idan maa huwa almanhaju salafi? Manhajni salafii kun maali? Karaan salafii kun maali? Eessarraa burqe, eessarraa madde yoo jennu, egaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa risaalaa islaamaa kana, shariica nabiyyi Rabbii alayhi salaatu wassalaam ittiin dhufan kana maal godhe? Khaatama risaalaa godhe, macarrashaa ergaa hundaa Rabbiin taasise. Macarrashaadha risaalaan ergamaa Rabbii ittiin dhufan kun alayhi salaatu wassalaam, shariicaan isaan ittiin dhufan kun macarrashaa shari'aati. Kana booda shari'aan tokkollee kan dhufu hin jiru. Maaliif Rabbiin macarrashaa godhe? Litabqaa ilaa qiyaami saa'a, akkasii naftuuf jechuudha. Amma qiyaamaan dhaabbatutti shari'attiin kun haa jiraattu. وحتى ينزل عيسى ابن مريم، هم عيسى علم مريم هم نبو جتشورا سميرا آخر الزمن سميرا أبوه فيحكم بالإسلام، إسلمنا مكانا مرتئسا، ويقتل الخنزير ويكسر الصليب ويضع الجزية. قاف عيسى نفيجره عليه السلام ديني هارا وانتني في دير فنجر إسلمنا ثم إرجما ربي عليه الصلاة والسلام التنوفان كنانيهم يدون ما تمرتيسا خنزيرا بويني أجيسا كان أما سلا جري إيسا خردفنا والرجال نكون كان جري أما سلا نياتا نكون قافز ينما أجيسا أكسما صليبا masqala hamma jarri rarraafatan kana hin caccabsaa, gibirallee gaafas namarraa lafa kaa'a jechuudha. Islimnaa malee wani xiqqee balamu hin jiru. Egaa kun islimnaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hafuu isiidhaa Rabbiin qaddareedha. Manhaja salafii jechuun islimnaa jechuudha. والمنهج السلفي هو الإسلام والإسلام هو المنهج السلفي. غراغرمان تقولين جو منهج سلفي يرو جنو إسلامنا جتو، إسلامنا يرو جنو منهج سلفي جتو. إمام البربهاري رحمه الله تعالى كتاب إساني شرح السنة كيس التمال جرو: اعلموا أن الإسلام هو السنة والسنة هي الإسلام ولا يقوم أحدهما إلا بالآخر. إمام البربهاري رحمه الله تعالى كنجلا: اعلموا بها يا بيادا أن الإسلام هو السنة. إسلمنا الحقيقة، إسلمنا إسا مكساسا وصون تاني، إسلمنا إن حقيقة سنة رما سما إرقما ربي عليه الصلاة والسلام كرا قدني ديما كان سنان سمو إسلمناك tokkuma jechuudha jarri. Quraanini fi hadiifni waliin. Quraanni jumlaadhaan yoo dhufe hadiifni ni bayyansa. Tokkoon tokkorraa of gahuun hin danda'amu. Walaa yaquumu ahaduhumaa illaa bilaakhar. Tokko dhaabachuu hin danda'u, argamuu hin danda'u kaaniin malee. Islimnaan sunnaadhaan malee, sunnaan islimnaadhaan malee argamuu hin danda'u jechuudha. Haqqiin Rabbiin buusee jedhe tokkicha. Laa yata'addad, danachuu hin danda'u. Firqaan naajiyaan firqaa tokkittiidha. Warri najaa bahanuu tokkicha jarri. Manhajni salafaa, manhaja salafii yeroo jennu islimnaa jechuudha jenna. Karaa salafii yeroo jennu karaa firqaa naajiyaa jechuudha malee waan addaatii miti. والمنهج السلفي هو منهج الفرقة الناجية. كرا فرقة نجابات تادت أهل السنة والجماعة الطائفة المنصورة إلى قيام الساعة. ملي وان الداتي متج. منهج سلفي yeroo jennu karaa yookaa deemsa firqaa naajiyaa, firqaa warra addunyaa irrattis bid'aarraa najaa baate, akhiraattis ibiddarraa najaa baatu jechuudha. Kan ahla sunnaa wal jamaa'a, kan xaa'ifaa mansuuraa jechuudha. Shaykhul Islaam Ibnu Taymiyyaan rahimahullahu ta'ala maal jedhu? Akkuma kitaaba isaanii Aqiidaa Waasixiyyaa keessa jiru, akkasuma Majmuuca Fataawaa mujalladaa sadaffaa keessatti akkuma argamu, maal jedhani sheekhni? Karaa ahla sunnaa wal jamaa'aa bayyansuu keessatti maal jedhani? Wa xariiqatuhum huwa diinul islaami jedhan. Karaan ahla sunnaa wal jamaa'aa diinal islaami, kana malee ka biraa biraan qabanu. Firqaan naajiyaan, xaa'ifaan mansuuraan, salafiyyuunaan karaan isaanii tokkicha kana bichaadha jechuudha. هو دين الإسلام الذي بعث الله به محمدا صلى الله عليه وسلم، كربين التين نبي محمد إرقسنا. لكن لما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن أمته ستفترق على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة وهي الجماعة، وفي الحديث عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: هم من كان على مثل ما أنا عليه اليوم وأصحابي، صار المتمسكون بالإسلام المحض الخالص عن الشوب هم أهل السنة والجماعة. أجل شيخني رحمه الله تعالى، كران أهل السنة والجماعة دوبا دين الإسلامي، دين الإسلامي إسا ربين التين إرقما سائرق كان أجلا عليه الصلاة والسلام. قروا إرقما ربي مالهم عليه الصلاة والسلام أمني ساكن أمة إسا يروجنو أمة إجابة جدت. والرمى مسلمة جرما، والرمى مسلمة جرما كانت يو أمة إجابة، أمة ما شهادتين جرا كانت يو غرغر به جدت. فرقة 73 غرغر به، غري 73 باسو جدت. Hundi isaaniituyyuu ibiddi isaaniif wareegameera 73 sanaafuu jechuudha. Illaa waahid, tokkittiin otuu haftu jedhee tokko keessaa baase jechuudha. 72 jechuudha warri ibiddi wareegameef. Akkana jechuun jarri kun warra kafare jechuu miti. Akkana jechuun ibiddatu jara kanaafi wareegame. Rabbi subhaanahu wa ta'ala yoo fedhe itti qaxxa'a, yoo fedhe ni dhiisaafiif, kafarsiisuu miti kun. Tokkittii malee jedhe. Tokkitti haftu ishii kamii jennaan, wahiyal jamaacaadha, isiin jamaacaadha jedhe. Riwaayaa kaan keessatti immoo hum man kaana calaa mithli maa ana alayhi alyawma wa ashaabii jedhe. Jarri warra duuba waan anarra irra jiruu fi waan sahaabonni kiyya irra jirurra warra jirutuyyuu addunyaattis bid'aarraa najaa bahee aakhiraattis ibiddarraa najaa bahaa. Eega ergamaan Rabbii jedheeyyii alayhi salaatu wassalaam, ummata kana keessatti gaa maaltu argamaara? Firqaatu argamaara jechuudha. Firaqa hedduutu argamaara jechuudha. Garuu warri najaa bahaa woo warra karaa ergamaarra jiru, warra karaa sahaabotaarra jiru kan warra kanatu najaa baha. Eega dubbiin akkas ta'e, jedha sheekni Ibnu Taymiyaa rahimahullahu ta'ala, saara almutamassikuuna bilislaami almaxdi, warri islimnaa qulqulluu qabate kun jedha, warri islimnaa qulqulluu qabate kuni, alkhaalisi an ishawbi, makamiinsa irraa qulqulluu kan ta'e, qulqulluu isii warri qabate kun maal ta'an? Hum ahla sunnati waljamaa'a, ahla sunnaa waljamaa'a ta'anii. Warri islimnaa qulqulluu qabate, warra islimnaa qulqulluu qabatetu ahla sunnaa waljamaa'a tahanii. Idan maal jedha sheekni Ibnu Uthaymiin rahimahullahu ta'ala? فإذا سئلنا من أهل السنة والجماعة فنقول هم المتمسكون بالإسلام المحض الخالص عن الشوب، jedha ابن عثيمين رحمه الله تعالى. Amma osoo gaafatamne jedha, من أهل السنة والجماعة، أهل السنة والجماعة jechuun eenyu osoo namni jedhee nu gaafate maal jennaa jennaan, deebiinsaa jedh, هم المتمسكون بالإسلام المحض, warra islimnaa qulqulluu qabate. أهل السنة والجماعة jechuun warra islimnaa qulqulluu qabate, الخالص عن الشوب, makamiinsa irraa qulqulluu kan ta'e, warra kanatu أهل السنة والجماعة jedhamanii. أهل السنة والجماعة itlaaqa lama qaban jechuu halqaa dabarfate keessatti ilaalleerra. Tokko warra muqaabalaa raafizaatti jiru, ummata biratti kanaan beekamaadha, garuu khaasiin yookaa isii kana jechuun. Egaa sheekni Ibnu Taymiyaa rahimahullahu ta'ala yeroo akkana jedhan, islimnaa qulqulluu warra qabatetu ahla sunnaa wal jamaacaadha yeroo jedhanu, nama hedduu keessaa bahe. Ashaa'iroonni keessaa bahaniiru, maaturiidiyyoonni keessaa bahaniiru, warri jara fokkaatu keessaa bahaniiru. Ahla sunnaa wal jamaa'aan jedhaman kun jarri kun maaliif? لأن تمسكهم مشوب بما أدخلوا فيه من البدع. Islimnaa yeroo qabatanu keessatti islimnaan jaraa qulqulluu miti. Maaliin makame? Bid'aa itti seensisan sanaan makamee jira jechuudha. Bid'aadha fidanii itti seensisanii, yeroo islimnaa qabatanu bid'icha itti seensisanii, bid'aa hammachiisaniiti wajjiniin qabatanii jiran waan ta'aniif, islimnaa qulqulluu waan hin qabataniifi ahla sunnaa wal jamaa'aa jedhamuu hin danda'amanuu ashaa'iroonni, maaturiidiyyoonni, jedha sheekni rahimahullahu ta'ala Ibnu Uthaymiiniin. Isa kana immoo jechuma Ibnu Taymiyaatu kenne. Akkasuma Ibnu Taymiyaan illee ofumaa isaatiifis akka jarri kun ahla sunnaa wal jamaa'aan ta'een dubbateera jechuudha. هم أهل السنة والجماعة وفيهم الصديقون، جدا ابن تيمية رحمه الله تعالى. أهل السنة والجماعة كان كيسا صديقة تجرو. صديقة جتوني جمع صديق من الصدق، وهذه الصيغة للمبالغة. ورا أكان نقميسن وجدا، ورا أكان نقميسن، ورا صادق في قصده، نية ثاني كيستس ورا رقه إخلاصا كان قبنو جتو. Akkasuma mutaaba'aa ergamaa rabbii keessatti alayhi salaatu wassalaam, ergamaa hordofuu keessatti illee warra dhugaa jechu. Rabbitti waa tokko hin sharraksiisanu, ikhlaasa qabu. Akkasuma ergamaa rabbii hordofani alayhi salaatu wassalaam, bid'aa hin argamsiisanu, bid'aa hin hojjetanu jechu. Siddiiqota yeroo jedhamanu niyyaa isaanii keessatti duuba dhugumeeysaniiti jirani, ikhlaasaan rabbiin cabbadu, mutaabacaadha qabu, rabbitti hin sharraksiisanu, bid'aa diinii keessatti hin argamsiisanu. Saadiqun fi qawli, jecha keessatti illee dhugaa, jecha keessatti illee dhugaa, waan dhugaa ta'e malee afaan isaaniitiin bahu jechuun. Ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam dhugaa dubbachuu irratti nu kaasanii maal jedhu? عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر. Dhugaa dubbachuun isinirra haa jiraatu, dhugaa dubbadha, dhugaa dubbachuu kanatu gaariitti nama geessa, gaariin jannatatti nama geessa. ولا يزال الرجل يصدق, namtichin deemu dhugaa dubbachuurraa, ويتحرى الصدق, dhugaa barbaade dubbachuurraan deemu, حتى يكتب عند الله صديقا, hamma rabbiin biratti barreeffamutti malee siddiiq jedhamee jechuudha. Dhugaa dubbataa jechuudha akkaan. Akkasuma kaa hojii isaa keessatti illee dhugaa dubbatan jechuudha jarri kun. Hojiin isaa jecha isaatii wajjin wal dhabu jechuudha. فإذا قال فعل, yeroo waan tokko dubbate achumaan hojiirra oolcha jechuudha. Munaafiqatti hin fokkaatu jechuudha. Munaafiqoonni immoo hin dubbatu, hojiirra oolchanu jechuudha. Egaa. Abu Bakriin radiyallahu anhu awwalu man summiya as-siddiq, awwala nama yaamameeti jedhan, siddiq jedhame Abu Bakrii radiyallahu anhu ummata kanarraa jechuudha. Maaliif jennaan, ergamaa Rabbiitu alayhi salaatu wassalaam Israa'iin ittiin godhame, halkanuma tokkicha keessa masjida haramaarraa kara Baytal Maqdisii ittiin deemame, achirraa kara samii ol ittiin korame, halkanuma tokkicha keessa samii torbanii ol kutee akka Israa'iin mi'raajiin beekamaadha. Akkasitti amma ka ergamaan alayhi salaatu wassalaam achirraa deebi'ee yeroo inni waan kana himee jedhu, kuffaaronni immoo yadhakuuna bihi, itti kolfanii in sobsiisanii, kayfa tadhabu yaa Muhammad fi laylatin wa tasilu fi layla ila ma wasalta ilayhi fi السماء، ونحن إذا ذهبنا إلى الشام نبقى شهرا لم نصل وشهرا للرجوع jedhaniin. Akkamitti yaa Muhammad halkan tokkicha keessa duuba kara waan geessu ammaa geesse, achii duuba gattanii gaa deebitee, nuti yeroo Shaamiin deemnu dhaquun qofti ji'a tokko nutti fudhata, achii deebi'uun ji'a tokko nutti fudhata, akkamitti ati immoo halkanuma tokkicha keessa achi dhattee, samii achiin ol kortee, achii Muhammad deebitee galte jedhanii sobsiisanii jennaan, Abii Bakrii bira gahanii yeroo jedhanu, saahibni kan kee maal waan ajaa'ibaa fideemi, maali waan akkanaa akkanaa jedhaa jedhanii dhufanii jennaan, in kaana qaala dhaalika faqad sadaqa, yoo akkas jedhee jiraate jedhaniin, dubbii isin jettan kun dhuguma yoo ergamaan jedhee jiraate dhugaa dubbatee jira jedheen Abii Bakriin. فمن ذلك اليوم سمي الصديق صديقا، gaafa sirraa maqaan kun baheef jechuudha. Egaa ummata kana keessa maaltu jira? Siddiiqotatu jira jechuudha. Warra niyyaan isaanii keessattillee, jecha isaanii keessattillee, hojii isaanii keessattillee warra dhugaa dubbatu jechuudha. Akkasuma shuhadaa'itu keessa jira. وفيهم الشهداء jedha Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Ahla sunnaa wal jamaa kana keessa shuhadaa'itu jira. Shuhadaa'ii jechuun ulamaa'itti illee fassarameera. Aalimni kun shari'aa Rabbiitiin ragaa ba'a qaayidaa isaa. Hayyee, akkasuma shuhadaa jechuun warra dachee lolaa irratti kalimaa Rabbii ol taasisuudhaaf warra wareegame irratti illee ni dubbatama. Egaa hundumaayyuu ni qabata, warra akkanaatu keessa jira jechuudha. Ahla sunnaa wal jamaa keessa. وفيهم الصالحون, warra gaggaariitu immoo amma keessa jira. Ahla sunnaa wal jamaa keessa jechuudha. وفيهم الصديقون والشهداء والصالحون، ومنهم أعلام الهدى ومصابيح الدجى. Qophaan jiramu jechuudha. Namni karaa jara kanaa qabatee jedhe qophaan jiru. Kunoo warra gurguddaa akkanaa keessa jira. ومنهم أعلام الهدى, warra immoo qajeelumina keessatti akka tabbaatti duuba gartanii kaa namni ilaalee qajeelu jechuudha. Amma tabba akkasii akkasitti dhiistee akkasitti deemte jedhee namni tabba kanaan nama qajeelchaami karaa irraa yeroo namni bade jechuudha. Yookaan immoo baaldiraa wayii faadhayyii baaldiraa fa'itu wayitti nama qajeelcha. Akkasitti jechuudha. Ulamaa'ii warra gurguddaa kan namni ittiin karaatti qajeelu jechuudha. Ulamaa'ii warra akkanaatu ahla sunnaa wal jamaa keessa jiru jechuudha. ومصابيح الدجى, warra dukkana namaa ibsu, warra dukkana namaa ibsu kanatuyyuu keessa jiru jechuudha. Kan isaaniin namni ibsatee ويمشون على نورهم, warra akkasiitu keessa jiru ahla sunnaa wal jamaa kana keessa. أولو المناقب المأثورة, saahiba darajaa naqqalamtuu taate jechuudha. Darajaa gurguddaa warri qabanu, والفضائل المذكورة, sadarkaa gurguddaa warri qaban, warra akkasiituyyuu ahla sunnaa wal jamaa kana keessa jira jechuudha. وفيهم الأبدال, isaan keessa warra abdaalotatu jira. Abdaalota warri jedhamanu kuni warra nama biraarraa adda bahanii beekamanu, cilmiidhaan, cibaadaadhaan abdaala jedhamaniin. Maaliif jennaan, hammuma isaanirraa nam tokko duhuun Rabbiin kan biraa immoo bakka buusa jechuu nama akkasii kana jechu. Rabbiin diiniin isaatti nama nabu, nama diinsaa kana yeroo inni moofatee, karaan isaa yeroo inni duuba akka moofachuu ta'e jedhe, nama immoo dhufee. Jaddadu, haaromsu, nama akkasii Rabbiin diinii kana kaa'ee jira. Hammuma inni tokko du'uun kan biraa immoo bakka bu'a jechuudha. Abdaala jedhaniin jechuudha warra akkasiitiin. Takkaa'uu abdaala jechuun kun warra badii isaanii gaariitti geeddaru jechuudha. Egaa warra akkanaatuyyuu keessa jira jedha ابن تيمية رحمه الله تعالى. وفيهم أئمة الدين الذين أجمع المسلمون على هدايتهم. إسان كيس جرى أمسي والرجين كيسة إمامة أنجج أهل السنة والجماعة كيس جرو أيو والرجين كيسة إمامة أنجج warri muslimni hundi qajeelaa ta'uu isaanii irratti kan walii galan. وفيهم أئمة الدين الذين أجمع المسلمون على هدايتهم، قجيل من إساني رتي كان مسلمون والتان، مثل الإمام أحمد والشافعي ومالك وأبي حنيفة وسفيان الثوري والأوزاعي وغيرهم من الأئمة المشهورين المعروفين، كشيخ الإسلام ابن تيمية وشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمهم الله جميعا. ورأكناتيو أهل السنة والجماعة كيس جرو، وهم الطائفة المنصورة. جماعة نصرمتو تاسس موجر جرى أهل السنة والجماعة كان جدت. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. كرب جل جدت jarri mansuuraadha, nassaramtuudha. Caaqibaan kanuma isaaniiti jechuudha. Warri kun otumallee hadda hacuucamanii, otumallee hadda hacuucamanii, caaqibaan booddeen gaarii ta'e kanuma warra kanaati jechuudha. Laabudda min mihna, mokkororraa hafinsin jiru. Walaakin mokkoroon jiraatus akkuma Ibn al-Qayyim jedhe rahimahullahu ta'ala, maal jedhe? الحق منصور وممتحن فلا تعجب فهذه سنة الرحمن. جل حقيني نصرم أبدا النصرم قروا المكرم أولا جت نمني وجنين چنكمي مالتا مالتا، لكن بود عاقبان حقين ما إفقلا إرائن دينكين جل كوني كرا ربيتي كرا ربي دوبا قلتني هن ججرن جرو. فلا تعجز، هند الدبين انتهت يا هن. أولا asii wanti namaa guutu hin jiru jechuudha. Firaash ba firaash wanti jedhamu wayi hin jiru. Qananii cinqiidhaan malee argamu wayi hin jiru. Bal isbir wa karri, obsii, ammas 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 obsii. Isbir alaa maa yuqaalu fiik, waan siin jedhamu keessatti obsi. Waa hedduun namaan jedhama. Yooti masjida deemte eega yoomii sheekii taate, yooti kaatee abboo isa kana waan akkanaa Rabbiin jaallatu dhiisi, waan kana Rabbi jaallata hojjedhu, eega yoomiiti iyyuu moqaraate masjidatti ka'i daawaa godhi kaa, waa meeqa namaan jedhamu. Isa akkanaa irratti obsuu barbaada, isa akkanaa irratti obsuu barbaada. Laakiin caaqibaan jechuudha kanuma nama haqa qabateeti, kanuma haqa qabateeti. Qophaa ta'uun kan kee si yaaddessin. لا يثني عزمك أن ترى نفسك وحيدا في الميدان. جل ابن عثيمين رحمه الله تعالى yaada kan kee kana hin deebishin ati qobaa ta'uu kan kee of arguun jechuudha. Dirree keessatti yeroo laaltu qobaa keeti. Namni si wajjiniin hin jiru. Inni kaan asii shubbisaa jira. Inni kaan asii waa biraa hojjetaa jira. Namni karaa Rabbii irran deema, haqan barbaada namni jedhu si qofa faataa jechuudha. Gaafa qobaa ta'uu kee of barte, qobaa ta'uun kan kee karaa Rabbii irraa sin deebisin. فأنت الجماعة وإن كنت وحدك، وتملي قباك جرات جماعة جتون سه ما دمت على الحق وأن حق الرجرتون. أه؟ وثق بأنك منصور. هنا من السلمت أكن السلمت سريت أوف أمن جتو، إما الدنيا رمت أمنمت نسلمت، إما آخرات نسلمت جتو. نصري إنما لا هنا ما أرقم، لكن nasriin zaanii namtichaadha nassaramuu qofaa miti jechuudha. Nasriin haqiiqaa wanni ati itti waamaa jirtu kun nassaramuudha. Inni ati qabattee jirtu kun, inni ati itti nama yaamaa jirtu kun, diiniin haqiiqaa ati qabattee itti nama yaamtu kun nassaramuudha waan naan jechuudha. Ammoo namni duniyaa irratti waan adda addaatiin tuqamuun ni mala. Inni kun namni hin nassaramne hin jedhamu jechuudha. Fakkeenyaaf Ibnu Taymiyyaan rahimahullahu ta'ala hammam tokko azabame, hammam tokko hidhame jechuudha. Hidhaa keessatti kan inni du'e. Laakiin wanni inni itti waamaa jiru sun nassarame moo nassarame? Nassarame. Imaamu Ahmad rahimahullahu ta'ala hidhamaa ture, garafamaa ture, azabamaa ture. Ma'amuuniin azabaa ture. Mu'tasimiin akkasii, waasiqiin akkasii mootii mutawakkilii irratti kan inni nassarame jechuudha. Mootiin sadi azabaa ture. Laakiin wanni inni itti yaamaa jiru ture suni garuu nassarameera jechuudha. Nassarameera. Idan maal jedhani sheekni rahimahullahu ta'ala, ahla sunnaa wal jamaa'a keessa warra akkanaatu kunoo jira jedhan jechuudha. فإذا كان ذلك كذلك، eega dubbiin akkas ta'etti jechuudha gaa. Eega dubbiin akkas ta'etti, manhajni salafaa haqiiqaadhatti islimnaa dhugaa eega ta'etti, istimdaadni isaadha, bakkinni irraa madde, burqaan isaadha القرآن الكريم وسنة النبي صلى الله عليه وسلم. منهجني سلفا كن، deemsi salafaa kuni wanni inni irraa burqee jedhe qur'aanaa fi sunnaa ergamaa rabbiiti. وما كان عليه الخلفاء الراشدون والصحابة، waan khulafaa'iin irra turan, waan sahaabonni irra turan, isa kana irraa burqe jechuudha. Manhaja salafiin kan inni irraa madde عقيدة وعبادة ومعاملة وأخلاقا وسلوكا من كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم وما كان عليه الخلفاء الراشدون والصحابة والتابعون وما بينه علماء السنة الربانيون واستنبطوه من القرآن والسنة. أبدا كان كسابه دندو جيتشو. منهجني سلفا akka amma mandara keessatti dubbatamu miti jechuudha. Manhajni salafaa bakki inni irraa madde qur'aana rabbiiti, sunnaa ergamaa rabbii irraa alayhi salaatu wassalaam. Aqiidaattis, gama aqiidaatiinis, gama ibaadaatiinis, gama mucaamalaatiinis, walii wajjin hojjechuu, bitanii gurguruu, liqeeffachuu, ji'a kamiinuu jechuudha. Ji'a haalaatiinis jechuudha. Qur'aana rabbii irraa, sunnaa ergamaa rabbii irraa, waan khulafaa raashidiinaan irra turan, waan sahaabonni, taabiciyyoonni waan irra turan, akkasuma culamaa'in sunnaa warri rabbaaniyyuunaan waan jarri duuba galtanii immoo quraana rabbii irraa istinbaaxa godhan, irraa bal'isanii jechuudha, irraa fahamanii, fahamii warra duraaniitiin isa kana jechuudha bakki inni irraa madde. Manhajni kun dhugaa ta'uu irratti wani nama qajeelchu waa hedduutu jira, akeektuun jechuudha. Karaan kun karaa haqiiqaati, karaa dhugaati, dhugaatti islimnaa haqiiqaati. Wanni kuni dhugaatti karaa firqaanaa jiyaati, karaa xaa'ifaa mansuuraati jechuu irratti wani nama qajeelchu waa hedduutu jira. Isa keessaa tokkoffaan الوفاق والائتلاف، walgaluu jechu, walgaluu. Ahla sunnaa wal jamaa'aan jechi jaraa walgala. Otumallee biyyi isaanii walirraa fagoo ta'e, otumallee umrii isaanii walirraa fagoo ta'e. Maaliif jennaan bakka jarri irraa fudhatantu tokkore, quraan rabbii irraa, sunnaadha, karaa salafaati. Kanaaf walgala, ittifaaqatu jira jechuudha, itilaafatu jira, wal ta'utu jira jechuudha. قال الإمام الحافظ قوام السنة أبو القاسم إسماعيل بن محمد الأصفهاني رحمه الله: ومما يدل على أن أهل الحديث هم أهل الحق أنك لو طالعت جميع كتبهم المصنفة من أولهم إلى آخرهم، قديمهم وحديثهم، مع اختلاف بلدانهم وزمانهم وتباعد ما بينهم في الديار وسكون كل واحد منهم قطرا من الأقطار، وجدتهم في بيان الاعتقاد على وتيرة واحدة ونمط واحد، يجرون فيه على طريقة لا يحيدون عنها ولا يميلون فيها، قولهم في ذلك واحد ونقلهم واحد، لا ترى بينهم اختلافا ولا تفرقا في شيء ما وإن قل، بل لو جمعت جميع ما جرى على ألسنتهم ونقلوه عن سلفهم وجدته كأنه جاء من قلب واحد وجرى على لسان واحد. وهل على الحق دليل أبين من هذا؟ أجل رحمه الله تعالى حافظ قوام السنة أبو القاسم جج. وان نما قجلت الرايج ور حديثاكم لعلمكم أهل الحديث جنة، أهل الحديث والأثر، أهل السنة والجماعة، السلفيون، هندي سانيتيو تسميان هندي وأول أبو قبو. أما جركون حق الرجرات رتي وأن ما قجلت الرايج مالت جنان. لو طالعت جميع كتبهم كتاب ثاني هند أوتوكاتي طالات كتاب كامل كان جلت أول الرحمة آخرات أوتوكاتي طالات كتاب دركام كتاب أمة بي ثاني ولا بوجن يرون ثاني ولا بوجن بي ولا رافقات وجن هندلويو كتا كتا تاو وجنين كانوا ما وجنين. وجدتهم جركنا نجرتا عقيدة بين سوكي سدي كراتو كتشرتي أجرتا كان جري كراتو كتشرة دائما جتشو واتكو راسنا را كان جري هندبني جتش ساني سنة كذا توكيتش هندنو كوجاد إبا ميك أهاتو إذا إرى كنت سودان جتش جرا ولا من نبو ورا ولا رافقوس جتش جرا ولا من نبو نقل ساني استوك اختلامي تقول يدو ساني تنجرو وتمليت كاتي. ولو جمعت جميع ما جرى على ألسنتهم وانا الربسان الرياء كان هدوت كاتي والاتقاب لا كتب ورا حديثا كان يجر ونقلوه عن سلفهم وانجر سلف نقلا كان وصو ولقبد وجدته كأنه جاء من قلب واحد. سلاعة نقالت أكوان نفيتي قلبي تكتر أكوان نفيتي والقلي akka waan arrabni tokkichi dubbateet jechuudha. Akka waan arrabni tokkichi dubbateet, akka waan qalbii tokkicharraa argameet akkasitti gartaa, akkasitti wal galu warri hadiisaa jedhu. Rahimahullahu ta'ala sila haqa irratti haqa ta'uu irratti ragaan kana caalaa mul'atu wahii ni jira. Hin jiru. Rabbiin maal jedhe? أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. سلا جر قرآن كان انتين تلا نوجد قرآن نكوني دوبا أكسلا جر مشركا يادا نوتي سمتو أبرات الجي جتشنماتي جتشو رجلا نيمي إذا كان ربي سبحانه وتعالى ما قرآن كان انتين تلا جد قرآن ما كان انتين تلا نو انقمقمنو أصوان غير الله را تهيتي قرآن يكون والأبي هدو سلا كيستي والأرجني سلا والأبي هدو قرآن كيستي أرجم أجل ربي برات في والأبين كيستي بماله أتو غير الله را أرجمه سلا والأبي بايتو كيستي أرجمه. إذن قرآن ربي يكون أكستي أول را إلى آخرة والأبين تقول لك سنجر إنكم ما يرتك أجلج ربي برابه رتك أجلج وتنام براته نمني سما قرر رسالة وان تكو برسة جنجلتي موا برا برسة وان جت تفعل سويت إذا كم ما يرتك أجلج ورسلنا زمن نساني دوبا والرافقات وجن بيساني والرافقات وجنين هندي ساني تو وتوكاني كتب ساني والاتقامني أكوان الرب نم تكتشار عن دبتة ميتو هندي ساتي كم مال رتك كران كن حكا قرآن في حديث الرافور أمي جتشو رتي بريتش نما كجلتش وركا يولا هوجر أصبحاني رحمه الله تعالى يو وركا لالتجد. أما إذا نظرت إلى أهل الأهواء والبدع ورا بدعة كان ورا فريق لبوساني تندي مكان موصولات رأيتهم متفرقين مختلفين. أتي سانغر تجد كان جري والففشاسني واللبن جرن شيعة وأحزابا غري غري تجد نمني لما كراتو كشارتك ولي قالوا تهونا قرتوا أكيدا كيست يبدع بعضهم بعضا بل يرتقون إلى التكفير. يكفر الابن أباه والرجل أخاه والجار جاره. عجائبا والربي عمه قروجت نمو ملما اللي أكيدا كيست كان جري تهانو تهوين أقرتو نما لما نما نمت لما يجب نما دنو ليساتي نمم نلما. Aqiidaa keessatti kan jarri karaa tokkicha deemanu tahuu hin agartu. Maal malee, gariin isaanii gariidhaan mubtadi'a jedhaani jechuudha. Inumaa ibtidaa'arra achi dabarfate jechuudha. Mubtadi'a waliin jechuurra dabarfatanii warri bid'aadhaa wal kafarsiisanuyyuu jechuudha. Kaafira waliin jedhuuyyu. Ilmatu abbaa isaa kafarsiisa. Ilmi abbaa isaa kafarsiisa. Obboleessi obboleessa kafarsiisa. Ollaan ollaa isaa kafarsiisa. Kanaa wajjiniin wal falmii, wal jibbaa, wal dhabbii. Tanqadii a'maaruhum, umriin isaanii ni raawwatti, ni dhumti, walammaa tattafiq kalimaatuhum, otuu dubbiin isaanii tokko hin ta'in jechuudha. Taxsabuhum jamii'an wa quluubuhum shattaa. Ati isaan ni yaadda jedhe bar Rabbii warra Yahuudota kana. Wal ta'anii jiran tahuu isaanii yaadda, garuu qalbiin isaanii immoo adda adda jedhe. Maaliif aqliin qabanu ree? Warri kun jechuudha, warri bid'aadhaa akka kanatti wal faffacaasanii jiran jechuudha. Yeroo akkanatti ilaallu warri bid'aa kun tokkuma taatee jirti jenna. Warra khawaarijaa yoo ilaalle firaqa meeqatti qoqqoodamtee jirti, ciccittee jirti. Amma sheekni asii maal jedha? Awamaa sami'ta anna al-mu'tazilata ma'a ijtimaa'ihim fi hadha al-laqab yukaffiru al-baghdaadiyyuuna minhum al-basriyyiin wal-basriyyuuna minhum al-baghdaadiyyuun. Ati dhageessee jedhe, mu'tazilaan maqaa kana qabaachuu keessatti osoma wal tahanu, mu'tazilaan mu'tazila osoma jedhamanuun jechuudha. Warri biyya Bagdaadi warra biyya Basraa kafarsiisa. Warri biyya Basraa warra Bagdaad kafarsiisa. Warri ashaabni Abi Alii al-Jubbaayi ilma isaadhaa Abaa Haashimii kafarsiisa. Saahibni Abi Haashimi abbaa isaadhaa Abbaa Aliyyi kafarsiisa. Ilmatu abbaa kafarsiisa, abbaan ilma kafarsiisa. Mu'tazilaa utuma taatu jechuudha. Mu'tazilaadha. Otuma mu'tazilaa taatu mu'tazilaan kun deebitee meeqa meeqatti wal cirte. Isiinuu abbaan ilma kafarsiise, ilmi abbaa kafarsiise jechuudha. Wakadhaalika saa'iru ru'uusihim, warri matootii isaaniis akkuma kana jecha isaanii yeroo laalte gargar tahuudha agarta. Gariin garii kafarsiisa, gariin garii irraa qulqullaaha, khawaarijni akkasii, rawaafidoonni akkasii. Yedduu isaaniitti harbii guddaa jira amam. Khawaarija jenne malee khawaarijni meeqaan meeqatti ciccitte jechuudha. Mu'tazilaan akkas, rawaafidaan akkas, warri mubtadi'aa hundi jechuudha. Kun baaxila ta'uu irratti ragaa ifaa jechuudha. Kana caalaa ragaan ifaan ni jiraare? Abadan hin jiru jechuudha. Rabbiin maal jedha? Inna alladhiina farraquu diinahum wa kaanuu shi'an lasta minhum fi shay'in jedha. Warri diin isaanii gargar qoqooddatanidha. Jamaa'a jamaataan ati bari isaan irraa waa tokko keessatti hin jirtu. Maa jarri kun qajeeluu dhiise jettee jedhamtee ati hin gaafatamtu jedha. Sababni warri hadiisaa wal ta'anii diinii kanayyi Qur'aanaaf hadiisa irraa fudhatanidha. Sahaabotarraa, taabiciyootarraa, warra ihsaanaan isaan hordofe irraa fudhatanii jennaan fa'awrasahum al-ittifaaqa wal-i'tilaaf, tokko isaan taasise jechuudha. Bakka jarri irraa fudhatantu tokko waan ta'eef tokko ta'an jechuudha. Otuma biyyi isaanii adda adda ta'e, otuma zamanni isaaniis walirraa fagoo ta'e. Warri bid'aa immoo diinii kana maalirraa fudhatanii? Macquulaat, aaraa, yaada namaa, jecha namaa kanarraa fudhatanii jennaan aqliin namaa adda addaa miti jedhe. Aqliin namaa adda, waan inni tokko yaadu inni tokko hin yaadu. Waan kun gaarii yaadu inni sun immoo gaarii miti jedhe. Kanaafiyyi iftiraaqni, ikhtilaafni hedduu isaaniitti argame. Idan manhaja salafii, manhaja rabbaaniyyii ta'uu irratti ragaan jechuudha. Warri kun wal ta'uu isaaniiti jechuudha. Otumallee biyyaa walirraa fagaatanii, umrii otumallee walirraa fagaatanii haqa irratti wal ta'anii jiranii, inni kun ragaa guddaadha. Lammaffaan manhajni salafaa manhaja rabbaaniyyiidha, manhaja rabbiiti, karaa rabbiiti, islimnaa haqiiqaadha. Duuba dubbii dhugaati jechuu irratti kan nama qajeelchu aqliin, ilmiin, fahmiin, akkasuma dhugaa dubbachuun. Warri sunnaa kun jechuudha. Aqliin isaaniis, akkasuma beekumsi isaaniis, fahmiin isaaniis waan ajaa'ibaati jechuudha. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala maal jedhu? Waahii a'immaa hudaa kan imaamota warra qajeelaa ta'an. Warra namni fuulduratti ilaallatu kana, warra kana dubbataati jara akka Imaamu Ahmad rahimahullahu ta'ala. Maal jedhe Ibnu Teemiyaan? Kullu man istaqra'a ahwaala alcaalam wajada almuslimiina axadda wa asadda caqlan وأنهم ينالون في المدة اليسيرة من حقائق العلوم والأعمال أضعاف ما يناله غيرهم في قرون وأجيال، وكذلك أهل السنة والحديث تجدهم كذلك متمتعين. جل ابن تيمية رحمه الله تعالى نمني حال عالما كان هردو في جد حال عالما نمني هردو في مسلمة كان عالم كو واحد دو كيسا قبامي ورامن تادى أدى قبا عالم نيجو حال عالما كان نمني هردو في جد ورا مسلمة كان ني أرقى جد مسلموني aqliin isaaniis duuba gartanii ka irra qara irra duuba gartanii ka haqas gaxxamaadha, yeroodhuma gabaabaa keessa haqiiqaa ilmii ishii itti gahani, waan hojii ta'es yeroodhuma gabaabaa keessa itti gahani, dachaa waan namni biraa itti gahuu jaarraa lakkoofsisee, dhaloota lakkoofsisee isa namni biraa itti gahu, jarri immoo yeroodhuma gabaabaa keessa itti gahanii jedhamu. Teemiyaan rahimahullahu ta'ala musliimoonni jechuun waan namni biraa itti qajeeluu hin dandeenye itti qajeelu jechuudha. Waan namni biraa jaarraa meeqa lakkoofsisu musliimoonni yeroo gabaabaa keessa itti gahu. Ahla sunnaa wal jamaa'aan illee akkuma kana jechuudha. Kanaan qananiyaadha. Waan warri firaqa kaane ittiin qajeele ahla sunnaa wal jamaa'aan itti qajeelu jechuudha. Maaliif jennaan لأن اعتقاد الحق الثابت يقوي الإدراك ويصححه جلن ابن تيمية رحمه الله تعالى. عقيدة حقا جلن قاف عقيدة حقا قبتنا مني ها إذا ثبتات إسن قاف قبته بيكم سنة ما كان ما جبيس بيكم سنة ما كان ما سريسا نمي عقيدة سريتا جتشل أكن تانتي وانين تانتين قالوا ما جرى ربين والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. والذين اهتدوا ورق جيلاني ربين كجيل من دبليفي ورق جيلاني جلن ور إيمان قبانو ربين إيمان سانرت إيمان دبل أبجلت ربي سبحانه وتعالى داندي كان رتك جيل من ربتو إسان وفق إسان رزق ربتو إساني دبل sabaa isaan qajeeluutiin. Akkasuma rabbiin maal jedha? ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولا هديناهم صراطا مستقيما. جل أتو وان اتغرفمن وان غرفمن جلن سنة أوسو هجتني وان كان هجت مرحبا وان كان إشي مرحبا osoo jedhanii waan gorfaman kana osoo hojjetanii jedhe silaa isaaniif caalaadha. Waan itti gorfaman kana hojjechuun isaan raggaasisuu keessatti isa kana jabaadha jedhe. Namni gaafa waan nagahetti hojjetee jedhe sabaata akka gaariitti argata jechuudha. وإذن يهروسنا موجة ربين لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما إسانيف نكننا وفبرا قالت قدات كننا في karaa qajeelaa ta'etti qajeelchinaa jedhe. Egaa warri haqa hordofu kun irra qajeelaa namaati jechuudha. Isa kanarratti akkamiin barraa jennaan Ibnu Taymiyyah rahimahullahu ta'ala maal jedha? وهذا يعلم تارة بموارد النزاع بينه وبين غيرهم jedha. Inni kun akki warri sunnaa qajeelaa ta'ani akki inni namaa galu takka takka jedhe bakkuma falmiin argame kanatti barama jechuudha. Yedduu ka'ee ahla sunnaatiif yedduu nama biraatti falmiin argama. Yedduu muslimaatiif yedduu nama musliman ta'anitti ka'ee falmiin argama. فلا تجد مسألة خولفوا فيها إلا وقد تبين أن الحق معهم. جل ابن تيمية رحمه الله تعالى أتي مسألة كتير لهنا قرت جل كان أهل السنة والجماعة خالف من جلن أهل السنة والجماعة كان رديمنا مسألة كان قبلنا نمني برامو مسألة براقبت مسألة جري أهل السنة والجماعة خالف من سني ملأت ملينا مجد الحق نساني وجنين تؤون وتم اللي يرون. Dheerate. وتارة بإقرار مخالفيهم، تكا تكا نوم إسان سلا خالفا رتيو أبو حقي سن جتن جدني dhufanii aggalan jechuudha. Akkasitti Ibnu Taymiyyaan rahimahullahu ta'ala dubbatan, dubbii dheeraa dubbatanii irraan gabaabsa jechuudha. Yeroo haqiiqaan duuba argamee jedhe يقر بذلك، حتى ورمت جزلك هلا فارنو وان كان أمانا يجر. أكا إمام أحمد جل رحمه الله تعالى آية ما بيننا وبينهم يوم الجنائز يدلن. إمام أحمد رحمه الله تعالى ملتو يدو خينيا في يدو إسان يجرو ربي دعكن قيان قيوم دعاتو يو دوبا يدو خينيا جرا جلدن. أما نمني واللبو قبون يجر بسبب اشتراك الناس في المعاش وان جروكي ستي وان نمني وجنين جراتو في نمو في نمني قدسة. أمو يرود على فلا بد من الاعتراف بالحق، حق أمنورا حفين سنجرو جيتشو يرو لبور أنجرو نمي نما كينجا جري نما قدسة وانا أداتي نما سوسبوران دا غافا مودو تيارغامي أبو نمني كن dhugaa qabatee deeme namni kun akkanatti khayrii hojjete isa jedhu kanayyi namni gaafa kana amana jechuudha. Kanaafi gaafa janaazaa Imaamu Ahmad jedha Ibnu Taymiyyah rahimahullahu ta'ala janaazaa namni hedduun irratti haddare takkaa kan akkasii hin argamin 1,000,000 fi nama 600 janaazaa isaarratti haddare salaate jedha. Namni manatti salaate otuu hafu, namni bakka biraatti salaate otuu hafu, namni jechuudha gattanii jamaa'aan gisa tokkicha wal gahee irratti salaate 1,600,000 jechuudha. Gaafa sana Yahudaa fi Nasaaraa fi warra amantaa biraa kanarraa warri asallame 20,000 jedha, 20,000 asallame jedha. Maaliin darajaa kana argate inni Imaamu Ahmad rahimahullahu ta'ala إنما نبول عند الأمة باتباع الحديث والسنة. قرآن في حديث هردو ملوا برانكو، قرآن في حديث هردو فيدي يروني حياتان جرو أكني مكرم هذول كوبا كم نهجر قرو قافا ندو خلقين تبع جتر جنازة سا إرتي أكستي أرقم جتر ور بدعامو ور قافا النجرو وما نجل ديما تري جنازة سا نمو مشابهة تفا يوتا مليكا إن هدل منتو هدون جراجر جتر. وكذلك إمام الشافعي رحمه الله تعالى إسحاق نمني برادا أكا ابن تيمية جلو إنما نبلو في الإسلام باتباع أهل الحديث والسنة والنجر درجة أرقتنيف ور حديثا ور سنة كان هرفنيت أكثم بخاري يرجع أما مقام انتسابتي جهاد نمني شفقات درجة كان مالين أرقت قرآن حديث ورفوران جتشو إمام مالك أوزاع ثوري أبو حنيفة نمني برا ونجري أمة برا درجات أرقتني جتش جراتك أبل ميجل لما وافقوا في الحديث والسنة جل ابن تيمية رحمه الله تعالى. إذن وري سنة لا وري حديثة جتش وري طائفة منصوران وري كوني وري عقلينيس أكسم علمي دانس فهمي دانسي يقعدوا بتشو دانسي وري دوبا قتنيكا اتين قبابة هني جتش. إمام ابن القيم رحمه الله تعالى ما جل كل أحد يعلم أن أهل الحديث أصدق الطوائف جل نمني هندنهم بيكر ور حديثاكم جتون ور حديثان جدما ور سنان جدما وركون إردوغا ور دبتو جماعة كان هند وصوحفا ويجل ور حديثا إردوغا دبتا تهوداني نمني هندنوني بيكني جل أكا ابن المبارك جل ما جل ابن المبارك رحمه الله وجدت الدين لأهل الحديث جل أني. Diinii kana nan argee warra hadiisaatii tahuu jedhe. Namni diin qabu warra hadiisaati jechuudha, warra sunnaa. Walkalaama lilmuctazila, namni kalaamaa ammoo warra muctazilaa tahuun arge. Walkadiba lirraafida, namni kijibaan deemu warra raafidaa tahuun arge. Walxiyala liahli ra'yi, warra malaan deemu immoo warra ra'yii tahuu jara kanan arge jedha. Ibnulqayyimiin rahimahullahu ta'ala Ibn Mubaarak irraa kanan odeesse jechuudha. Ibnulqayyimis rahimahullahu ta'ala waa'ee kana bal'inaan irratti dubbate. Inni aqala alkhalqi, irra caaqilli khalqii, itlaaqumatti rusultoota, eegantana atbaa'ota isaaniiti. Namni kun jechuun akkuma rusultoota kana hordofuun aqliin isaas guutamaa deema waan jedhu Sawaa'iq al-Mursalaa keessatti dubbii dheeraa nu odeesse, nin gabaabse. Akkasuma waan manhajni salafii kun dhugaa ta'uu irratti, Rabbiin biraa ta'uu irratti wani nama qajeelchu istimraariyyummaa jedhan. Manhajni kun manhaja takka argamee takka citu miti, dawwamaadha jechuudha. إن بقاء المنهج السلفي واستمراريته إلى قيام الساعة تدل عليه الأخبار الصحيحة. Karaan salafii kun dawwamuun isaa hamma qiyaamaan dhaabbatutti hadiisa sahih hedduutu irratti qajeelcha. Waaqiciin illee, qabatamaan illee, wani lafarra jiru illee isa kana irratti ragaadha jechuudha. Bukaariin sanada isaa keessatti, kitaaba isaa keessatti odeessee jira sanada isaatiin Mughiiraa irraa, ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam akka isaan jedhan: laa tazaalu xaa'ifatun min ummatii zaahiriin hattaa yaatiyahum amrullaahi wa hum zaahiruuna jedhe ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Jamaa'aan ummata kiyya irraa ta'an hin deemanu moohataa injifataa haala ta'aniin akkas ta'urraa hin deemanu hamma amri Rabbii itti dhufutti. Otuu qiyaamaan hin gahin qilleensa ho'i Rabbiin ergaa, qilleensa sanatu ruuhii isaanii fuuti hamma sanitti jechu. Egaa warri kun warra kami? Warra xaa'ifaa mansuuraa, atbaa'ul manhaji salafiyya, warra manhaja salafii warra hordofanu kana. Warri kun mustamirruuna jechuudha, hamma aakhiraatti ni dawwamu. Kaleessa argamte hamma dhiifti hamma citti wanni jedhamu kun dhugaa akka hin ta'in jechuudha. Hadiisatuyyuu lafa nuu kaa'e jechuudha. Laa tazaalu xaa'ifatun min ummatii ظاهرين حتى يأتيهم أمر الله وهم ظاهرون jedhe ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Otuu dawwamtee osoo jirtu Ciisaan illee buha akkasitti. Egaa booddee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qilleensa Rabbiin ergee ittiin addunyaa irraa fuudha jechuun. قال الإمام أبو عبد الله الحاكم النيسابوري في كتابه معرفة علوم الحديث، بعد أن ذكر الطائفة المنصورة وتفسير الإمام أحمد لها بقوله: إن لم يكن هذه الطائفة المنصورة أصحاب الحديث فلا أدري من هم، قال الحاكم: وفي مثل هذا قيل: من أمر السنة على نفسه في نفسه قولا وفعلا نطق بالحكمة. حاكمنا كنجد وهي إمام أحمد رحمه الله تعالى طائفة منصورة ما لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين كان إرجمان ربي جل سنة عليه الصلاة والسلام ور حديثا يون تنجد eenyuun akka ta'an hin beeku ka'anii jarri kun warra hadiisaati jechuusaati. Eega sana naqqalee ka'ee haakimiin maal jedhaa? Waan akkanaa keessatti jedhame, namni sunnaa ofirratti amiira taasise, jecha keessatti, hojii keessatti, namni waan sunnaan isa hajaju hojjete, waan sunnaan isa hajaju dubbate, namni adeemsa keessa, taa'umsa keessatti, yeroo hundaa jechuudha sunnaa iyyaafatee, namni sunnaadhaan ol ka'ee, sunnaadhaan gad taa'e, sunnaadhaan dubbatee, sunnaadhaan hojjete, haqa dubbataa jedha. فلقد أحسن أحمد بن حنبل، إمام أحمد بن حنبل dhugaa gaarii dalageera yeroo xaa'ifaa kana isii ergamaan Rabbii jedhan sana alayhi salaatu wassalaam warra hadiisaatti yeroo fassaru Imaamu Ahmad gaarii dalagee jedhee Imaamu Abu Abdullah al-Haakimiin irraa dubbate jechu rahimahullahu ta'ala. Idan manhajni salafii manhaja hafaa ta'e amma qiyaamaan dhaabbatutti zamanni tokkollee jararraa haalii hin ta'u jechu. Egaa manhajni salafii manhaja akkasii yeroo ta'u, manhaja akkasuma khasaa'isa hedduu qabudha. Waan ittiin jama'aa biraa faarraqan hedduu qabu jechuudha. Manhaja salafii kanatu yookaan da'waa salafiyyaa kanatu da'waa rahmataati, da'waa. Dukkana jaahiliyyaarraa nama ittiin baasanu jechu, kara nuura hayaataatti, kara nuura jireenyaatti, kara islimnaatti, kara duuba gartanii ka jiruu bareedaa ta'etti. Maaliif jennaan, manhaja kanatu manhaja Rabbiiti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana isaa keessatti maal jedha? "إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا". إن هذا القرآن، قرآن كن يهدي للتي هي أقوم، karaa qajeelaa ta'etti nama qajeelchaa jedha. Karaa qajeelaa ta'etti nama qajeelchaa yeroo jedhu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, akka sheekni Abdurrahmaan As-Sa'adiin irraa dubbatan, aqiidaa keessatti karaa qajeelaatti nama qajeelchaa, hojii keessatti karaa qajeelaatti nama qajeelchaa, haala keessatti karaa qajeelaatti nama qajeelchaa. Namni qajeelee jedhe, waan Quraanni itti waamu kanatti namni qajeelee jedhe, كان أكمل الناس jedha Abdurrahmaan As-Sa'adiin rahimahullahu ta'ala. Irra guutuu namaa taha, irra qajeelaa namaa taha waa hunda keessattuu jedha. Akkasuma sheekni Shinqiitiin rahimahullahu ta'ala maal jedhan aaya kana keessatti? "أجمل الله عز وجل فيها جميع ما في القرآن" jedhan. Aaya kana keessatti Rabbiin walitti qabe waan Qur'aana keessa jiru hundasaa. Rabbiin Qur'aana kana aaya kana keessatti walitti qabe. فلو تتبعنا تفصيلها، otuu waan tafsiila aayaan kun isa aayaan kun jumlaadhaan dubbatte kana otuu tafsiila isiidha Qur'aana kaane hordofne jenne, silaa Qur'aana hundarra dhufnaa. Hayyee, khayrii addunyaa akhiraa ti nama qajeelchu jechuun Qur'aanni hundi aayaa kanatu iyyuu jumlaadhumaan lafa keessa jechuudha. Kanaafuu manhajni salafii manhaja khasaa'isa hedduu of keessatti hammattee qabdu. Tokkoffaa, tawxiidatti nama waamti manhajni salafaa. Ikhlaasa, akka namni ikhlaasa keessatti tahqiiqa godhutti nama waamti. Inni kun immoo duuba gartanii kan waan ittiin manhajni salafii manhaja biraarraa ittiin adda baate jechuudha. Amma namni biraadha, manhajni biraa, warri firaqa biraadha, tawxiidatti nama waamu, tawxiidni nama adda baasa jedhu. Laakiin manhajni salafaa wanni isin ittiin qobaa baate tokko keessa tawxiidatti nama waamu. Tawxiidatti nama waamu kanatu waan rusuloonni ittiin dhufan jechuudha. Isarra jiraatanii isarratti akhiraa deemani jechuudha. Idan tokkoffaani isa kana jechuudha. Kalimaadhuma لا إله إلا الله kana jarri لا معبود بحق إلا الله tafasaruu dhiisanii, kun لا خالق إلا الله tafassara, kun لا حاكم إلا الله tafassara. Asuma keessatti warra firaqaatiin adda bahuun argame jechuudha. Manhajni salafii khaasiin isin qabdu isii kana. Lammaffaa isaadhaa, ittibaaca keessatti tajarruda qabdu jechuudha. Manhajni salafaa kuni yeroo wanni tokko wal dhabamee jedhe, kara Quraan Rabbiitti, kara hadiisaatti deebisuutu argama. Namni biraadha, namni maqaalaata biraa, namni bid'a biraa qabu karuma waan sanaatti achi deeffata. Garuu warri kun immoo jechuudha, warri hadiisaa, warri manhaja salafaa, warri hordofu kuni Quraana Rabbiitti deeffatu, hadiisatti deeffatu. Isa kanaaniyyi adda bahu jechuudha. Akkasuma asara salafaa hordofu warri kun, faana salaftootaa hordofu jechuudha. Karaa sahaabotaa, karaa taabiyyotaa, karaa atbaacotaa iyyi hordofatu jechuudha warri manhaja salafaa kana hordofu. Egaa kun khaasii warra kanaati jechuudha. Akkasuma warri manhaja salafaa hordofanu sabaata qabani, rusuuka qabani. Eega gisa tokko amananii irratti gad dhaabbatanii lamuu tagayyuraatiin adda addaatiin argamu jechuudha. Siyaasaa wajjiniin hin jijjiiramu, gannaa wajjin, bonaa wajjiniin, argachuu wajjin, dhabuu wajjiniin hin jijjiiramanu jechuudha. Gisa hundaayyuu achirra taa'u jechuudha. Akkasuma manhajni salafaa waan inni ittiin qophaa bahe irraa wasaxiyyummaa qaba jechuudha. Yeroo kamuyyuu jiddu jireessa jechuudha. Jiddu jireessa. Akkuma islimnaan kun wasata taate, ahla sunnaan illee jara keessatti wasata jechuudha. وكذلك جعلناكم أمة وسطا jedheemi Rabbiin. Ummata kana keessatti Rabbiin ummata wasata Rabbi taasise, ummata filatamtuu, ummata caaltuu Rabbi taasise. Ahla sunnaa wal jamaa'aan immoo ummata kana keessaa immoo filatamtuudha jechuudha. Kanarratti qabatamaa wani lafarra jirullee kanarratti ragaadha jechuudha. Khasaa'isa hedduutu jira, sa'aatiin deemera waan ta'eefi. Akkasuma immoo manhaja salafaa kanatti warri of hirkisanii iddicaa'an warri jedhanu ni jirani, laakiin salafiyyaan kanarraa qulqulluudha jechuudha. Fakkeenyaaf warri Daa'ish, ICC warri jedhaman kuni nuti warra salafiyyuuna ofiin jedhan jechuudha. Akka fakkeenyaattiin kaasa. Amma isa kana jechuudha, manhaja salafaa kan akkasuma warra salafiyyii kana xureessuudhaaf malee jechuudha. Warri kun warra akkas hin ta'in beekamaadha jechuudha. Maaliif jennaan namni salafiyyummaa himate jedhe, namni salafiyyummaa himate jedhe garuu deemsi isaatii fi hojiin isaadha waan salafni irra jiran kan khaallafu yoo tahe jedhe, namtichi kun sana keessatti hammatamuu hin danda'u jechuudha. Sana keessatti hammatamuu hin danda'u. Kanaafuu wasalafiyyatu bari'atun minhu, salafiyyaan isaan irraa qulqullooftuudha. Akka yayiin dhiiga Yuusuf irraa qulqullooftu jararraa qulqullooftuudha jechuudha. Akkasuma warri biraallee hedduutu jiru jechuudha. Warri sum'aa salafiyyaadhaa tashwiiha gochuudhaaf, fokkisiisuudhaaf warri yaalanu waa hedduudha. Salafiyyaa jihaadiyyaa, salafiyyaa ilmiyyaa, salafiyyaa maali, salafiyyaa maali jedhanii lafa kaa'anii jiran. Warri immoo akka naannoo keenya kanaatti immoo waan ajaa'ibaatu jira, salafiyyaa jaaddaa jedhanii jechuudha. Waan ajaa'ibaatu, waan nama dhibu, salafiyyaa jaaddaa jechuun ulamaa akka jedhan nageenyan akka kiyyaatti jechuudha. Salafiyyaa jaaddaatu jira wanti jedhame akka kiyyaatti maqaa akkanaatu jira waan hin jedhamu wayan nageenya akka kiyyaatti. Laakiin maaltu irraa barbaadame? Tashwiihatu barbaadame. Salafiyyaa jaaddaadha isin keenya kunii jedhu ammoo warri naannoo kanaa. Warri tashwiiha barbaadu jechuudha. Suuraa salafiyyaa balleessuu, suuraa salafiyyii warri balleessuu barbaadu jechuudha. Laakiin ulamaa'ii yeroo dubbatanu keessatti warra salafiyyaa kanatti of hirkisutu jira. Laakiin otuu jararraan ta'in maal keessatti, hojii keessatti, aqiidaa keessatti, akhlaaq keessatti, waa hedduu keessatti, fakkeenyaaf ICC mammaa fudhannu jechuudha. Warra kanarraa adda baasuudhaaf ulamaa'iin tokko tokko kan hin beeku Bakr Abu Zaidi rahimahullahu ta'ala kun salafiyyan ala aljaadda jedhan. Salafiyyaa isa karaa qajeelaa irra jiru ta'ii, isa jihaadiyyaa, isa maaloo, isa maaloo, isa maaloo kana osoo hin taane isa karaa qajeelaa irra jiru, isa daandii qajeelaa irra jiru ta'i jedhan malee salafiyyaa jaaddaa wanti isaan jedhan hin jiru. Isaan hundinuu jechuudha. Kanaafuu salafiyyaa jaaddaa wanni jedhamu wahii wanni jiru wahii hin jiru. Akka naannoo kanaatti waan akkasii kanatu ol fuudhamee dubbatama. Salafiyyaa jaaddaa wanni jedhamu wahii hin jiru. Salafiyyaa salafiyyaa. Waa tokko bighayri ziyaada wala naqs. Wanni itti dabalamu hin jiru, wanni irraa hirrifamu hin jiru. Kan amma immoo namni wallaaluminaan ta'uutu mala, yookaan beekaatuma immoo suuraa balleessuudhaaf ta'uutu mala. Akka naannoo keenyaa kana jarri kun salafiyyaa jaaddaadha waan jedhamutu jira jechuudha. Kun dubbiin kun dubbii dhugaa akka hin ta'in sirriitti hubachuu qabna jechuudha. Salafiyyaa jaaddaa wanni jedhamu tokkollee hin jirtu akkan beekutti. Hasba ilmi kan jiru kan ulamaa'in isa irratti dubbatanis salafiyyaa, salafiyyi, salafiyyuun kana malee salafiyyaa jaaddaa wanni jedhamu hin jiru. Salafiyyaa jihaadiyyaa, ilmiyyaa, maaloo maaloo wanni jedhame kaa'ame immoo tashwiiha suuraati. Suuraa isa kana fokkisiisuuf, isa haqaa kana fokkisiisuudhaaf garee kana uumamee jira. Laakiin gareen kun immoo as keessatti hammatamuu hin dandeessu. Maaliif? Albayyinatu ala almuddaci jedhee miti ergamaa alayhi salaatu wassalaam. Warri an salafiyyi jedhee of dhiheesse kuni of dhiheessuu isaaniitiin irraa hin fuudhamu jechuudha dubbiin. Ragaa barbaanne jechuudha. Hal wanni isin hojjetaattan waan salafni hojjetee hojjetaa jirtu? Qawliin keessan, aqiidaan keessan akkami jenneetiyyi isa kanaan ragaa irratti gaafanna jechuudha. Yeroo ragaa irratti gaafannu jarri kunii fi warri salafaa waliin fakkaatan jechuudha amalli jaraadha. Kanumaafuu hammatamuu hin danda'amanu jarri kun silumattuuyyuu. Kanaafi eegan hammana jedhe isinitti dheeressuudhaaf dhiifama naa godhaati. Asuma irratti gabaabsa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ajma'in.